waaqayyoo fi bannaati shirri ganama sirriitti hin dawwalallee sharraan kaastu lakkoofsa kee barbaadee dhabe qoy lagaa wajjin walitti dhiyaattu miti bannaati sharaba waan ta'e natti dawwalee ka'e amma. Wannoodha har'a waan ta'e mooti kun keessatti silkii intarneetii reefu banan waasaatti reefu banan reefu hojjechuu jalqabe. Maalin beekaree lagaa wajjin walitti dhiyaattu natti fakkaata bannaati lakkoofsi ishee hin hojjetu ganama araba waan ta'e poolisiidha lakkoofsa kana isheetu naa kenne mana hidhaa seenteetti naan jedhaa giraamutti. Maal taate qoy maal siifatti kaleessa waan sitti itti qabdi. Niitii faana kaleessa galgala akka carraa lagaa walitti bu'anii jedhani ganama ammoo ijoolleen mana barumsaa deemanii isaan booda mucaan tokkichi mana barnootaatti kufeedhaani. Achumaan niitiin situ mucaa kiyya waa godhe jettee isheedhaan mana hidhaa galchitee jirti jedhaniin namichi waan ta'e natti dawwalee akka ishee maaliin godha nama beektu qabdaa ta'esi. Gaaddise yoo nama beektu ta'e nama beektu natti maniddoon na kudhabe waan hin godhu nabe bar namichi yookaan maallaqa illee naa barbaadaa sagalee ijoollee gannaa qabe bannaati shuuf. Ani ko damoo salleen fudhannee kan si duubiriin tokkitti na argan jiru almiillee magaafadheen ka'ee yoo achiitii as erginaa naa jettee shakkam goona nama beektu qabdaati. Ammaan hin beeka qoy niitiin shi nama akkamiiti ati beektaa dur. Anoo fi kiyyaa qoy nan sodaadha. Eenyu gaafanna ishee maal goona impossible sagalee dandeessee waan tokko natti hin dubbattu yoo dandeessa maallaqa kaffalaa na baasaa chaarti shakkam goona. Ati nama beektu qabdaa qoy Dubaay kana keessaa tokko. Ishi maal goona amma namichaan illee akkasuma ta'ee tanan sodaadhe bannaati ishi poolisiidha kinootii dhagaa na bira jirti jennaan bilbila harkaa fuudhetti hin dubbadhannaan imimmaaniif bakka baay'ee tokko garaana nyaatte bannaati ishi akkamiin godhaa. Dawwaltee fitta? Ani beeku yaanne yeroo sana sirratti gisee dawwaltu sana sitti himuuf ta'uu danda'a ati jalaa caliste ta'uu danda'a kalagaa gaaddoo. Waa'ee faanaatti kennaniitti achi keessatti fira keetti nama tokkotti dawwaladhu naan jedhanii achumaan lakkoofsa kee baasee kenneefi suman beekaas keessaa naan jetti. Namichi kuma soddoma fidaadhaa jedhe. Namichi kuma soddoma fidaadhaa jedhe. Namichi kuma soddoma fidaadhaa jedhe. Maal kan Itoophiyaa kan Dubaay kana birrii kuma soddoma yoo fiddan niitii faana walitti araarsinee mana tokkotti deebisne jedhe ishi maal goona qoy.
እሺ ማልጎነ ወለት ፍፍና ከማረ ጆሌ ወጅን ገምታ ዳ ማልጎነ እሺ ወዳሽም ጠላሽም ፍራንኪ አጃይባ ታቴ ጅርታ ሀረቲ ነው የቱዳ ፍራንኪ ታቴ ዋው እንዳው ፍራንኪ ታቴ ጅርታ nagadaan naate tagaru sorry bilbil abba ta'ina kan dhaqee tananii bilbila gadi firaanki godha ammoo atin taane kanarra maal barbaadda wayyaa madaana lamni duuba deebii sagalee dhaggeeffadhume kan salliitu kanarra maal ta'uudha kanaaf odemeesti maal akka taatu akka iyyitu barbaadde Oda maal barbaadda rifattee takka bishaan dhugii irratti tasgabbaa ishee lubbu taragaagga bishaan irratti dhugii gasiifaa deebi'u. Gaaddo bamaara maqaa waaqayyootiin dhiifamashi sareeku. Maalan kolfa namboo nan jedhu maadha kanaan. Maal taate? Deessa bakka sarati yemmuu booyin itti dhiifama dhugaa guyyaa keessa jataa ni godhesa durayyuu guyyaan kee jeeqamaadha maarree maalan godhe. Ana miti bar guyyaan kee ganama waggaa bakkaatu guyyaa sirrii guyyaa eebbaa miti waan ta'eef. Maal firaanki taane kanaa booda maal taate maal jajjabeessitamee waan taateef ijoolleetti waan amma rifatte amma makka naate maal akka keessatti dhagaame mee himee dhaggeeffattoota kanatti. Laki karrasaan jiru. Maalan karrasaa dhiba. Argitanii jirtusa? Sastataan argitanii. Dhugaa waan hin godhun dhabe. Kuma soddoma maal hojjaan jedhamee xiqqeessanii muganaan boochisaa ture bara. Maal hojjaan kuma soddoma jedhamee kuni soddomni maraatti koo birriidhaa mee birrii kuma soddoma jechuu yabbaa koo. Birrii baay'ee ulfaata tokkotti mee beekaatu maliyyoo farakatti fayyaalee garuu jechuudha. Firaankiin godhaatte firaankiin agoota jirti gaaddisee tuubii argitanii jirtu. Galatoomaa ulfaadhaa sa'aatii keessan aarsaa godhee faana waan tuftaniif eebbifamaa isinii godhee jira. Yeroo gaarii qabaadhaa. Tolee, isinitti haa tolu guyyaa gaarii qabaadhaa. Gaaddoo kiyyaa sumaan immoo maqaa ijoollee daawwattoota kanaatiin dhiifama siin jedheen jira. Natti qabamtee jirta yoo ta'e sorry my sweet. Laga deemi gaaddiseedhaan natti raasi yoo dhagaa jirta ta'e. Enna gaaddoo dhiifama siin jedheen jira. Yoo piraankii godhatte piraankii na goote malee maayise wayi piraankii illee hin taane haa ta'u hamma ta'e wayi
hamma ta'e wayitti rifattee taasiin jedha damma kiyyaa guyyaa yeroo gaarii qabaadha.